Oduu gaddaa. Beekaan guddichi Baalee Diidaa Haji Abdurrahmaan Fatanaa guyyaa kaleessaa jechuun ji'a lama guyyaa tokko bara 2016tti kamisa galgala addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Haji Abdurrahmaan bahara seenaa, bahara beekumsaa. Haji Abdurrahmaan namni tokko hin duune walakkaa biyyaatu du'e. Duumessatu samii irraa goge. Aduutu dhaame. Ji'atu dukkanaa'e jechuudha. Haji Abdurrahmaan Fatanaa dhaltuu anbiyaa, dhaltuu Nabi Muhammad. Haji Abdurrahmaan Fatanaa nama ummanni akka wabiitti ilaalu, hanga isaan jiran homaan taanu jedha hattuun illee yoo gaafatan, hanga isaan jiran guyyaa tokko hiriyaa kiyya lubbuutti jaalladhu waa'ee isaanii haasofne Aadamu Waariyoo Waaqayyo waliin wama takkaan taanu ufirraa babbashaan haga isaan jiran gaafuma kunniin duniyaa kanarraa deeman akka taanu qofaanaan jedhe jechu dhugaa Rabbii eeda innaa du'a isaanii dhaga'ullee Aadam Waariyoo Waaqayyo yaadadhe. Haji Abdurrahmaan Fatanaa wabii biyyaati. Haji Abdurrahmaan Fatanaa hirkoo rakkataati. Haji Abdurrahmaan Fatanaa galma dhugaati. Maqaa dhaabbata koo Biiftuu Faawundeeshiniin ummata muslimaa hundaaf firoottan isaaniitiif jajjabina hawwa. Artist Najiib Abdul Qaadir yookaan Ansiif Oromoo namni jedhamu akka du'a isaanii dhaga'een boohaa ture akkas jechuun gadda isaa ibsate. Guyyaatu sin yaame jibbaniif maal godhan ijibbaata du'aa burqee dhangala'ee imimmaantu bu'aa. Haa ta'uu maal goona guyyaatu sin yaame gurratuu nu duude ijatuu nu jaame. Walduraa fi duubaan addunyaan kana yaatu abbaa aalimmanii wayyoo anaa nyaatu. Atoo cubbuun qabdu haa dhiisu cubbuu kee jannataan faayatee haa maaru lubbuu kee. Umriin dheeratullee lubbuun tamaduutu haaji boolla keessan daadhiin ol haa guutu. Gamoo keenya diigdee duuti gama kaaftee inuma haftiiree xurreen marga baaftee. Yaa Waaqa fudhattee nuuf kenni sabrii kee nuurri Rabbii keenyaa haa ibsu qabrii kee. Kalee arrabni kee haqa kan gabaasu jannatal firdawsiin isin haa badhaasu. Dhiigni keessan yaa'e kaleessa dhiigdota isin haa qubsiisu ollaa siddiiqota. Aanessa aanawaa ameessa hin guune Haji Abdurrahmaan ni jiran hin duune. Najiib Abdul Qaadir barreessaa fi walaleessaa Oromooti. Du'a Haji Abdurrahmaan Fatanaa sababeeffachuun gadda qabu akkanatti ibsate. Haji Abdurrahmaan biyyaaf galma dhugaati, daddacha haqaati, bakka dhugaan dhokfamteetti ifa baatu, bakka dharri haguugamteetti saaxilamtu, bakka namni itti wal dhugeeffatu, bakka haqni namaa badee itti galu. Haji Abdurrahmaan mustajaabat da'waa nama kadhaa isaa Rabbiin battalatti dhagahuu fi harkatti namaa kennu. Haji Abdurrahmaan anaaf waan addaa godhan umrii isaanii keessatti yeroo afurin dhaqee ziyaare. Hanguma isaan dhukkubsatan gaafa isaan operaasyoona ta'an magaalaa Shashamannee ganda duwwaa tokko kilinika giddugaleessa Dr. Abdallaatti dhaqee dubbisuun maqaa Biiftuu Faawundeeshiniin gargaarsaatti geessee ture. Akka viidiyoo kanarraa argitan kanatti umurii kiyya keessatti yeroo afur dubbise. Yeroo jalqabaaf dubbisu du'aayinaaf godhan yeroo sanitti waggaa 3 guutuuf gandirraa dhaladhee mataawaqiyaa na dhoowwate. Du'aayinaa godhanii kombortaa isaanii kana jala achi seenee koola malaayikaa Jibriil jala si kaahee yoo muddamte halkan guyyaa sii haa ta'u diina keettaa dukkanaa usiif haa ifu jechuun du'aayinaaf godhan. Waggaa 3 guutuu mataawaqaa osoo hin qabatin dachii Oromiyaa tana keessa deemaa jiraadhe.